Ati gartuun dhiiga kee ootaanan A wajjin B wajjin gaala dhaabnan baay'ee sirriidha. Ati gartuun dhiiga kee AB taanan AB qofa wajjin gaala dhaabna. Ati gartuun dhiiga kee oodhaan you born is to help. Ati gartuun dhiiga kee aadha nama geggeessuuf ga'umsa olaanaa qabda. Nagaan keenya kan jaalala lafan kabajaa bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu daawwattootaaf hordoftoota kuttaa'edha. Arraa maaturee bareedduu xiqqoo takkaa fi waan ajaa'ibsiisoo si fayyadu tokkoon qabadheedha. Waan isin bo'aarsudha, waan isin fayyadudha waan ta'eef sirriitti akka nu hordoftanii abdiin qaba. Maaturee keenya irraa keessatti wantoota gurguddoo sadi ilaala. Innis maalni gartuu dhiigaa meeqatu addunyaa? Gartuuwwan dhiigaa jiran kana keessa immoo isa kamtu addunyaa irratti baay'inaan argama kan jedhu isiniif dhiyeessina. Inni lammaffaaf inni guddaan garuu gartuu dhiigaaf amaloota nama. Qorannoowwan yeroo garaagaraa taasifame irratti namoonni gartuu dhiigaa isaaniitiin amaloota garaagaraa qabu. Namoonni gartuu dhiigaa isaanii tokko ta'e jechuun fakkeenyaaf namni gartuu dhiigaa isaanii dhiyeete amala wal fakkaatan hedduu qabu waan jedhu qorannoo gaggeeffame jira. Qorannoo kana adda baaseen gartuu dhiigaa keessa wajjinan isinitti hima. Inni sadaffaaf inni baay'ee bashannansiisoo isin irraa baratteen immoo gartuu dhiigaa isa kamtu isa kan wajjin hiriyaa gaa'ilaa yoo gaggeessan romaantik maachoof bileek gurupsi jedhuun isinitti hima. Barumsa kana keessa argattu gartuu dhiigaa isa kamtu isa kan wajjin gaala yoo dhaabe gaala isaanii baay'ee romaantik yookiin minyaa'aa ba'eecha taasisa jedhuun isiniif dhiyeessa. Noordofaa jalqaba irratti akkuma jalqabaa kaasnee gartuuwwan dhiigaa afurtu jira. Gartuu dhiigaa A, gartuu dhiigaa B, gartuu dhiigaa O fi gartuu dhiigaa AB ta'uu. Addunyaa kana keessaa gartuun dhiigaa O baay'inaan sarara jalqabaa irra jira. Gartuun dhiigaa O+ O- walitti yoo jiraan addunyaa kana keessaa uummata biliyoona 7.8 ta'a jedhamee tilmaamu kana keessaa harki 44 gartuu dhiigaa isaanii O warri O taatan baagaman. Sarara lammaffaa irra kan jiru gartuu dhiigaa A. Gartuun dhiigaa A+ A- walitti isaanii harka 100 keessaa harki 41 ta'uu jechuudha. Gartuun dhiigaa A walumaa galatti akka addunyaatti sarara lammaffaa irratti argamaa jechaadha. Inni sadaffaan gartuu dhiigaa B. Gartuun dhiigaa B+ B- walumaatti harki 10 baay'ee xiqqaa buteelee harki 10 gartuun dhiigaa isaanii B. Inni dhumaaf inni baay'ee xiqqoon garuu AB. AB harka 100 keessaa harka 5 qofa. Gartuu dhiigaa wajjin wal qabatee mata dureen keenya inni lammaffaan gartuu dhiigaa fi amaloota namaati. Kana keessatti gartuu dhiigotaa kana adda baasnee amaloota isaan qaban wajjin qorannoon gaggeeffamee jira. Gartuuwwan dhiiga jiran A, B, O, AB kun amalli isaanii maal fakkaatu waan jiru qorannoo gaggeeffameen isinitti hima. Isin immoo gartuu dhiiga keessanii warri qoratamtanii beektan gartuu dhiiga keessanii fi amaloota isinitti hima kana waliin madaalchisaati. Dhugaa moo sirrii miti? Yookiin immoo gartuu dhiigaa obboleessa keessan namoota isinitti dhaatanii warra beektanii fi amala isaa wal maddii qabdanii yoo ilaaltan dhuguma qorannoon kun sirrii moo sirrii miti yaada jedhu komuntii jalatti barreessuun dagatina. Asumarra waan isin yaadachiisu barbaadu namoonni maatii chaayilii keenyaa hin taane jirti yoo jiraatan sabiskiraayib gochuudhaan maatii chaayilii keenyaa ta'uu hin dagatina. Yoo yaada qabaatan immoo komuntii jalatti yaada keessan barreessa. Laayikii fi sheer gochuun immoo hiriyoota keessan biraan ga'a. Asumarraan gara barumsa keenyatti deebine. Namoonni gartuun dhiiga isaanii A+ ta'an good leadership geggeessuuf ga'umsa guddaa warra qaban warra geggeessummaan ta'uuf jedhamu jechaadha. Jaroonni namoonni gartuun dhiiga isaanii dhiyeete yeroo baay'ee geggeessummaatti cimina addaa qabu. Kanuma keessammoo namni gartuun dhiiga isaammoo A- ta'e immoo hard working jechuun hojiitti cimoodha jechaadha. Namoota hojiitti baay'ee cimoo ta'an gartuun dhiigaa isaanii A-. Mee naannoo keessanii fi namoota beektan wajjin ilaala. Namoonni gartuu dhiigaa isaanii A+ ta'an good leadership, A- warra ta'an good hard working yookiin immoo hojiitti baay'ee cimoo warra ta'anidha. Lammaffaan warra gartuun dhiigaa isaanii B ta'an. Namoonni gartuun dhiigaa isaanii B ta'an they can give up or sacrifice for us. Namoota namaaf of kennuuf. Namaaf jedhanii of kennan warra gidduun qabne warra duubatti hin jirre jechaadha. Warra namaaf jedhanii gatii kaffaluu jaallatan jechaadha warra akkasii. Warra namaaf naan jechaadha warra akkasii.
Namoonni gartuun dhiiga isaanii biimaanis ta'an amalli isaanii maanii nan filiksabil. They are rigid. Kana jechuun haalota laalanii nama wajjin walii galuu hin danda'an yookiin immoo waanuma argan waanuma qabatan tokko qabatanii deemuu jaalatu. Filiksabilii miti. Haala laalanii akka haalaan ta'an bakka waan itti amanan tokko qabatanii amma dhumaatti deemuu jaalatu. Inni biraa waa'ee warri biimaanis kun selfishiidha jedhamu. Kana jechuun ofiyyeedha. Waa'ee isaanii malee waa'ee namaa hin yaadan warra jedhaman warra. Asumattuu laala garaagarummaa lama jira. Warri B plus ta'an ofiyyuu namaaf dabarsanii kennuuf baay'ee warra fedhii qaban baay'ee gara laafota yoo ta'an biimaanis garuu isaan immoo maayini ZR selfishiidha isaan immoo ofiyyeedha. Inni sadaffaan gartuu dhiiga oolu. Warri ana wajjin gartuu dhiiga keessa ootaatan baay'ee gammada. Isin maalidha yoo jettanii warra nama gargaaruuf dhalatta. Nama gargaaruuf dubbatti jeena. Warri gartuun dhiiga keessanii oopilaasatan nama gargaaruuf warra dhalatanidha. Baay'ee nama gargaaru gara laafoota jechaadha. Warri gartuu dhiiga isaanii oofii warra atiyya. Walii galee irratti fakkaata. Asuma immoo koottaa warri gartuun dhiiga isaanii immoo oomaanis ta'an immoo maa jechuudha jettan naaroo maayindiiti. Warra dhiphatu warra sammuu isaanii fageessanii yaadne jechaadha. Gaba inni arfaffaaf inni dhumaa gartuu dhiiga eebii. Eebii pilaas eebii maayinis. Eebii pilaasiin they are difficult to understand. Warra waan ta'e hubachuutti baay'ee rakkatan itti ulfaata. Waan ta'e dafanii hubachuun warra itti ulfaatu jechaadha. Eebii maayinisiin garuu maayidha warra. Garee dhiiga ee wajjin walitti dhiyaata. Amalli isaanii warri gartuu eebii maayineesi they are sharp and intelligent. Baay'ee qaroo fi ciccimoo beektota warra ta'an jechaadha. Namoonni addunyaa kanarraa sammuu isaanii baay'ee birillaa'e ta'ee IQ isaanii olaanaa ta'e baay'ee isaanii gartuun dhiiga isaanii eebii. Amma immoo isa dhumaa namoonni gartuun dhiiga isaanii maal yoo ta'e. Eenyu wajjin immoo hiriyaa yoo ta'an yookiin immoo gaala hojii yoo dhaban gaariidha waan jedhu isiniif dhiyeessa. Gartuu dhiiga kee oo taanaan A wajjin B wajjin. Isaan kana lama wajjin gaala yoo dhaabde yookiin immoo hiriyaa jaalalaa yoo qabaatte baay'ee bareecha. Ati gartuun dhiiga kee AB taanaan garuu AB duwwaa wajjin gaala dhaabde. Kun qorannoo gaggeeffame gartuu dhiiga kana wajjin qorannoo gaggeessanii namni gartuun dhiiga isaanii AB ta'e. Eebii wajjin gaala yoo dhaaban jaalli isaanii baay'ee gaariidha. Namoonni gartuun dhiiga isaanii ee ta'an oo wajjin. Namoonni gartuu dhiiga isaanii bii ta'an oo wajjin. Namoonni gartuu dhiiga isaanii eebii ta'an immoo eebii wajjin gaala yoo dhaaban baay'ee bareeda. Daawwattoota keenya barumsa keenya irraa barumsa guddaa akkas argattan akka itti bashannantan abdiin qaba. Torbeettaan immoo maaduree bareeda biraatiin walitti deebina. Isin immoo yaada keessan nuuf kenna. Maal dabalu? Maal irreenu gartuu dhiiga keessanii fi amaloota amma tarreeffamee jiru kana wajjin dhugaan jiru maal fakkaata? Naannoo keessan, ollaa keessan, maatii keessan keessa amalli isaanii wal fakkaata waan jedhu komentii irratti nu barreessa. Barumsi keenya har'a kan walitti raawwata. Isin immoo chaanelii keenya sabiskiraayib gochuun dagatina. Sabiskiraayib gochuun maatii chaanelii keenyatti dabalama. Laayik, sheer gochuun hiriyoota keessan biraan gaha. Waan nu wajjin turtaniif guddaa isin jaalanna. Baay baay.